Markaza Imaamu Ahmad, Markaza Imaamu Ahmad, Markaza Imaamu Ahmad, Markaza Imaamu Ahmad. Markaza Imaamu Ahmad, qubsuma diiniiti, qubsuma diiniiti. Mana hayyuu fi beekaan ijaara harka ofiitiin, ijaara harka ofiitiin. Fakkeenya addunyaa kuusaa beekumsaati. Dirree qawlii Rabbii oomisha dhalootaati. Markaza Imaamu Ahmad qubsuma diiniiti, qubsuma diiniiti. Mana hayyuu fi beekaan ijaara harka ofiitiin, ijaara harka ofiitiin. Fakkeenya addunyaa kuusaa beekumsaati. Dirree qawlii Rabbii oomisha dhalootaati. Yaadee buusee baasee dirqama isaa bahu, hawaasni yoon baranne bakka yaadeen gahu, dhaloonni yoon baratiin fulduratti hin cehu, dhaloonni yoon baratiin fulduratti hin cehu. Sammuun beekumsaan jaarame hin dhibuu akkaa fi bakki, daandiin isaaf salphataa milkii mul'isaa, harki hin dhabuu mala adeemsaa xurree ittiin hulluuqamu. Beekaaf beekumsatu barbaadama yeroo kamuu. Maqaa beekaa Islaamaan fakkeenya dachee guutuu, seenaan Imaamu Ahmad ija keenyarraan dhokatu. Akkasitti ilmaan qaruuf hordofee miila kaayyoosaa jajjaboo jaarraa kanaa, markazni kun anaatu qaree baasa. Markaza Imaamu Ahmad qubsuma diiniiti, qubsuma diiniiti. Mana hayyuu fi beekaan ijaara harka ofiitiin, ijaara harka ofiitiin. Fakkeenya addunyaa kuusaa beekumsaati. Dirree qawlii Rabbii oomisha dhalootaati. Markaza Imaamu Ahmad qubsuma diiniiti, qubsuma diiniiti. Mana hayyuu fi beekaan ijaara harka ofiitiin, ijaara harka ofiitiin. Fakkeenya addunyaa kuusaa beekumsaati. Dirree qawlii Rabbii oomisha dhalootaati. Barsiisaa fi akeekaa jireenya Islaamummaa, nama kabajni maluun Ustaaz Khalid Nuuraa, Qur'aana barsiisaan ifaa gaafa dukkanaa dungoo wallaalummaa. Gaafa namni sakaalame dukkanaa wallaalattafu, gaaf bari'uun fagoo taate karaarraa nuuf kaase gufuu. Anaatu si furmaata, natu barsiisa Qur'aanaa, faaya diiniitiin bareechee qabee sunnaadhaaf imaanaa, dargaggeessa abdii biyyaa kan boruuf itti abdatanii, kan amaanaa diinii baatu faana milkii ejjatanii. Yeroo dacheen guutuun faallaan karaa haqaa waliin nurra duulanii nu balleeysanii maqaa, jaarraa keessaa falaan galma hundaan dhiibamnu, waltuu baatiin deemnaa yookaan tabbaan baanu. Markaza Imaamu Ahmad qubsuma diiniiti, qubsuma diiniiti. Mana hayyuu fi beekaan ijaara harka ofiitiin, ijaara harka ofiitiin. Fakkeenya addunyaa. Kuusaa beekumsaati. Dirree qawlii Rabbii oomisha dhalootaati. Markaza Imaamu Ahmad qubsuma diiniiti. Qubsuma diiniiti. Mana hayyuu fi beekaan ijaara harka ofiitiin. Ijaara harka ofiitiin. Fakkeenya addunyaa kuusaa beekumsaati. Dirree qawlii Rabbii oomisha dhalootaati. Bakka deemuun qaba ergama mataa koo, amaanaa baadhadhee nan tiksa diinii koo, beekaadhaa mari'ataa aalima wajjini, dhaaltuu ambiyoota isaantu abbaa diinii. Yoo baay'atus hammeenyi, haalaan ulfaatus qormaanni, yoomuu abdiin kutiin sidheeratus zamanni, kaayyoo manaa baatee bakka guddaa gahuu tabbaa hawwii isaa arkuu maleen taafu. Deemsi kee fuulduratti yoomuun deebi'u duuba, jabaadhuutiin hojjedhu dhalootaaf hambaa, hulaa milkaa'insaas keessa keetiin margee, barsiisaa waa hundaan ga'oomse sumaan argee. Markaza Imaamu Ahmad qubsuma diiniiti. Qubsuma diiniiti. Mana hayyuu fi beekaan ijaara harka ofiitiin. Ijaara harka ofiitiin. Fakkeenya addunyaa kuusaa beekumsaati. Dirree qawlii Rabbii oomisha dhalootaati. Markaza Imaamu Ahmad qubsuma diiniiti. Qubsuma diiniiti. Mana hayyuu fi beekaan ijaara harka ofiitiin. Ijaara harka ofiitiin. Fakkeenya addunyaa kuusaa beekumsaati. Dirree qawlii Rabbii oomisha dhalootaati. Markaza Imaamu Ahmad, Markaza Imaamu Ahmad, Markaza Imaamu Ahmad, Markaza Imaamu Ahmad.